Namicha na Waaqayyo kottu mee ture. Waaqayyo akkanaan jedhe, yeroo dhiyoo gidduutti, yeroo gabaabaa gidduutti waan fide harka keetti kenna naan jedhe. Ameen. Meeri qulfii baatu jira. Fidi, fidi. Ayya amuka tataman. Ameen. Akka qulfiidhaan nama akka nama mana haaraa baneetti galuutti qulfii kana bani. Ameen. Naa banameera jedhe. Naa banameera. Dabalitti naa banameera jedhe. Naa banameera. Waan ati baay'ee yaaltee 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 fide calmii taa'ee jiran. Sirriidha. Ammas si nuffisisee waan sana hudhuu isaa jirtaati. Dhuguma. Miti maaliif beekta? Waggaa 3 guutuu yaalte kaa. Dhugaadha. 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 Waggaa 3 guutuu yaalle. Sirrii. Waggaa 3 guutuu yaaltee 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 naan siree wantichi. Dhuguma. Namni kan biraan immoo jira, isin duukaa kan biraan Hambisaan nama jedhamu jira. Jira, sirrii. Maal keessa Hambisaan? Lama koodha. Walitti situ baay'ee. Eeyyee. Jaalala qabdaa nama sanaa. Ee. Hin banamaa Hambisaa fi. Ameen jedhu ol kaasiti. Nama na bitiree hin qabnetu birii garuu nama gargaarta baay'ee. Dhugaadha. Amma inni birii hin qabu, eessaa immoo akka dhufu beeku, immoo inuma jiraatan immoo. Sirrii. Baay'ee jireenyi kee mijataa miti. Dhuguma. Amma gaafa waan protocol kee kana gaafa wanti nuti mijataa fakkaatu kun malee, gaafa hafuuraan waan jireenyi kee mijataa miti, walaansoo guddaa qabdaati. Sirrii. Waan sun mootuu sii gadhiifame waan baay'ee guddaadha. Yes. Ameen. Kaapitaala guddaa wanta ati mokkoraa jirtu. Eeyyee. Garuu biyya sirraa achi fagaateera. Waaqayyo akkanaan jira, hin banama jireenyaan jiraata. Yoo amante kan keeyyuu duukaa sii banama. Ol fuudhaatti naa banama laata. Ameen. Hoola arraba koo faana gooftaan koo jira. Ameen. Zayitii kanaan Ameen. daa'ima kan dhabee maatsaniin banameera. Ameen. Karaan cufame karaan banameera. Ameen. Naaf kennamee tokko argeera. Ameen. Naafummaan ikoonoomii kee diriireera. Ameen. Hallelujah. Fidanii Ameen. duuba isaa naaf dargaggoon isaa ta'e. Argee nara kaa'ime. Tokko. Hallelujah. Lama, abiddi narra jiru si argatu. Ameen. Qabi. Ameen. Yarra dossa tooma. Hallelujah. Lammaffaa immoo hin tajaajila naan jedha mucaan kun, namni kun hin tajaajila. Waaqayyo arraba isaa duukaan akka abiddaatti faanaan jedha. Ameen. Abidda arraba isaa irraa bahee arga. Ameen. Maa inni naan Waaqayyo dibata irra kaayee ittiin fiiga naan jedha. Obboleessa koo, baga gammade. Ameen. Gaarummaan kee sun, amanamummaan kee sun Ameen. hin banne na biratti. Ameen. Walitti qabeen kaasaa sii kaffalaa. Walitti ati baay'ee yeroo biyya hataa ture hin hanne. Dhugaadha. Yeroo biyya waliin dhahaa ture sana waliin hin dhoofne. Dhugaadha. Nama cimee jabaatee dhaabbatee harka Waaqayyoo eegaa ture beela'aa rakkachaa. Waaqayyo akkanaan jedhe. Ameen. Gatii kan balleesse nan kaffala. Ameen. Yeroon immoo sii ga'eera, dhiyaateera naan jedhe. Warra mandanii Afrikaa gara dafira Yesuusiif. Waliin dhaga'u. Nagatti warra wacaa. Kottaa ammas keessa. Haa banamuu gurri isaanii. Haa arguufi. Yoo gurri isaanii nama waliin jettan. Gurri nama ammaa kaasi dhaga'e maqaa Yesuusiin. Zayitii kanatti wal dhaala. Umurii malee duuchuudhaaf kan jettu maqaa gooftaan gurri kana banamu. Tokko, qabda, lama, sadi. Qabda. That's in Jesus' name. Waan gate gooftaan koo nan banama. Waan nama maqaan koo nan baamu. Waan deemee aduun abbaan koo na argate. Na argate baabaan oona barbaadannaan dhufe gooftaa. Gooftaa barbaadannaan. Banami ija nana. Ameen. Banami gurra nana. Ameen. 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 Warra amantan hiyyaa afuura jaalan bichaan walitti fidanii jiru. Olbaa, olbaa. Amma maayikiin barbaadan akkamitti na gahaa jira. Waaqayyo gurra isaanii banee ija isaanii banee jedha. Ameen. Maqaan keessan eenyudha? Naggasaadha. Gurri keessan hin dhaga'u? Hin dhaga'u, na duutte warra wacaa. Amma hoo? Amma na dhaga'eera. Na ilaalaa mee achi as. Na dhaga'eera. Na ilaala, na ilaala achi as. Hin. Na ilaalaa mee achi as. Gurri keessan dhaga'aan jiru amma? Hin dhaga'a. Eera maqaan keessan? Naggasaadha. Amma gurri keessan dhagaa, Yesuus gooftaadha. Yesuus gooftaadha. Obbo Naggasaa. Ameen. Amma gurri keessan hin banamne? Banameera. Yesuus, Yesuus. Iji koo na argeera. Sinta dhiiga natti uwwise. Iji keessan hin arguu sina? Hin argeera. Amma argaa jira. Argeera. Amma sinan arguuma? Bira waa tokko hin argu. Amma hoo? Waan baay'ee. Eewwanni meelee itti ta'ee sana malee. Anumaan goonee fi akkasumaan na jaallate, ofiifa ta'ee dukkana keessaa na baafate. Gatii cubbuu koo fi fudhatee naaf jireenya laate. Anumaan goonee fi akkasumaan na jaallate. Ofiifa ta'ee dukkana keessaa na baafate. Gatii cubbuu koo fi fudhatee naaf jireenya laate. Araara isaan narra jira. Dibata isaan.